waamicha amma waraana adda bilisummaa oromootiif ta'e kana nuti hawwii guddaadhaan eegna. Akkuma beekamu kanaan dura araarri inni eegaladhame kutaa hawaasaatiin dargaggoonni uummanni oromoo iddoo gara garaatti gaafachaa ture. Ifatti immoo akka kanatti yaadi kun dhiyaate gara teessumaatti dubbiin dhufee akka furamuuf waamichi ifatti godhamuunsa baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Mariin kun keessumaa dargaggootaaf dargaggoonni kana keessattis bal'inaan miidhamaniiru bu'aa waan qabuu fi ani baay'ee natti toleera. Waa hunduu araaraan akka inni xumuramu goolabamu amantaa kan qabnu ta'ee yeroo dheeraa gaaffii uummata gaaffii keenya hundaati waan ta'eef waamichichi baay'ee nutti tolee jira. Akka nama tokkottanis baay'eetti gammadee kan hin jiru ta'uu koo ibsuun barbaada. Mootummaa wajjiniin waliin akka tokko ta'anii fi waamichi waamamuunsa abdii guddaadhaan kan eegnuu fi gammachuu guddaas kan qabnu ta'uusaati. Kan bakkeetti du'us ilmaanuma Oromooti. Kan asittis du'us ilmaanuma Oromooti. Qabeenyaan kan baduus kan Oromooti. Kan qabsaa'amuufis immoo isaanuma Oromoo kanaaf waan ta'eef. Waraanni homaa tokko faayidaa qabu hin qabu. Kutaa hawaasa kamiifiyyuu faayidaa qabu hin qabu jechuudha. Namni gaaffii gaafachuu qabaachuu danda'a. Namni dirqamee gara waraanaatti seenuu danda'a. Garuu waan gara waraanaatti isa seensise kana mari'atee furamuu qaba. Gama mootummaatiinis furmaan dhufuu qaba. Gama qaama hidhatee finciluutiin illee eenyullee yoo ta'e dhugaan inni qabu gaaffiin inni qabu taa'umsatti dhufee waliin mari'atamee furamuu danda'uu qaba. Waamicha taasifame kanarra dhaabbanne namni hunduu ga'eesaa bahuun barbaachisaadha. Ibsa qofa osoo hin taane hawaasni keenya hundi caasan sadarkaan jiru hundi qaamni hidhatee socho'u dabalatee qaami mootummaa hundi dhimma kanarratti galmaan ga'iinsa waamicha kanarratti hojii guddaa kan gaafatu waan ta'eef namni hundu kanarratti hirmaachuun irra jiraata. Ga'eessaas bahuun irra jiraata jechuudha. Iddoo kamittiyyuu bu'aa waraanaa miidhaa waraanaa waan arginee jirruu fi kun akka inni ta'uun barbaannu jechuudha. Waraanni eessattiyyuu jiru dhaabbatee waamichi godhamee saba kamiifiyyuu iddoo kamiirraayyuu kan fincilaa jiran waamichi ta'ee fi mootummaan araara buusuu danda'uu qaba. Dachee hundumaatti, naannoo hundumaatti, godina hundumaatti, aanaa hundumaatti jechuudha.